ለኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ የተዘጋጀውን ስጦታ የሚቀበሉበት ሰዓት ላይ ደርሰናል። ክቡርነቱ ወደ መድረክ እንዲመጡልን አክብሮት እጠይቃለሁ። ኤ ሚኒስትሪ ሙሜ ከኛ ጋሉት ያያንቱዳ አከለሚትትስ ሰደርካ አዱኛትትስ ሎሬቲ ነገኛ አዱኛ ተውዳን በዳሳ ሎሬቲ ነገኛ ከን እንጂፈተን ኤጋ ኢሳን ቢዘጋ በዳሳ ኮፔሲነ ረጀቻጅሩ ሐምሌን እንጅሩ ጋሩ ሐምሌዳን የጀግንነት የታሪክ የቁርጠኝነት የሐሳብ ልህቀት ሽልማት በአካባቢው ወግና ባህል መሰረት የሚሰጥ ትልቁ ስጦታ ነው። ባክብሮት እየተቀበሉ ነው። አክብሮታችሁን ሰጥ እህ ሐምሌዳን አመሰግናለሁ። ታርዲ ጋቸን ኤቦኔጋ ጎቱማ ገርሲሳ ካናፍ गोता खनाफ गोतुम्मान नुसेगा बरासा कने केने रजेचुलन बरासा गोतुम्मा गुमाचा फिजुरु हमरे सिरिति हिमुकायना इंददबिना हमरे सिरिति केनाफी अबागदाउच यु बाहलना वग मस्ततिन माकफिन आंद महोनिन सलामिन यमिसबकनो यजिउ मगलेचा योनो नो यतेकनावने मिगेनो इथियोपियाविनत इलेमदेम एगा वरानी अम्मयावा अक्का बरकना तोंड विंदुरा फर्दानी गोतुम्मान फर्दानी लोली का लोलामाती तुरे गोतुम्मान का नगरसी फमाती तुरे फर्दानी अब बोतिं केन्या अक्का सुमसिमो अकाकिले वं केन्या फर्दाने का गोतुम्मा का निशान अगरसी साथी तुरानी कनाफे का गोतुम्मा सना अगरसी सुराफ केन्ना फर्दा गाचना एबो अक्का सुमसेगा बुल्लुको केन्ना निजरु हमले दान गरसा नुपसी मद्दा ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የኢፌዴሪ ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትርና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር አብረው ካደጉት አካባቢ ጓደኞቹት ህዝብ ያፈራውን አባገዳዎች ያበረከቱን ስጦታ እንዲቀበሉ ባክብሮት ጠይቃለን። ሚኒስትር ሙመት ያናፊ ሚኒስትር ዲማላ ኦቦ ደመቀ መኮንን የሮመራ እሲን ዱፈኒ ጋፈቹ አከበር ባደን ሚኒስትር ሙመ ጋስለኑፍ ካሰኒቲ ካኒሳን ቱራኒ ካናፈጋ इसाने विसेगा केन्नान कोपाए जिरा अबोतिन गदा मांगुड्डो ताफी उम्मतो था अकस्मस दर्गगो था नानो खना बकबूडन केन्ना इसान केन्ना केना गुमाचा फी जिरू हमले केन्ना फी केन्नम वन्नगा कने तिंबे कम तुखे सुमाएगा दम सेना दम खना कासुम बर्बाशा दा दम एविचा एलम वन्नगा के सतिकोफा अर्गमा अकस्मिती एयनी केन्ना एगाया केन्ना विजरु केन्ना कोरमा कसबरेडो कसबकातु गोबनी साओ फिर नानोव नेकाना केन्ना जिरु मे हमलेदान उनेथावच केजे बलेते सिमचाचु आलम एहेनन मिर्त बब्रांडनेत ततकमो इमितत्ताउ नो केजी बमेकतल येथियोपिया मंगेडोच बाले सुल्तान वान्ना डायरेक्टर इंजिनर हाब्तामु तगेन मेतेउस्तोताउ ndirekebu बाखब्रोतन तयकालन मंगेडुन बालाफिनत तकतातलो मासमरक የኢትዮጵያ መንገዶች ባለስልጣን የናንተም ታላቅ የሥራ ኃላፊነት ስለሆነ ዛሬ ተጀመረው ተመርቆ እውን እንዲሆን ቃል የሚገባበት ቀን ነው። ኤ ዳይሬክተራ ኦላና አባታይታ ዳንዲወን ኢትዮጵያ ኢንጂነር ሀብታሙ ተገኝ ፍዘጋ ከናን ከነማጅራ እዚህስ ሀምረ ከናፊ ዳንዲ ከረጋ ወንንጀር ቀምኔ ወንን ቱሙራ አኩማሲን ኢንጀረን ወጋ ሰሪ ከኝ ዱርሲነ ቱሙራ ከደንዴኙ ወሊን ታውከ ሰምበርባሽ ሳራ ሲንጀራኒ ጅሩ ዋዳ ሲንፍገራኒ ጅሩ እስንሴጋ ዋዳ ሰነፉረተኒ ሐምሌዳን ከና ኢሳንፍ ከነ ሜካነ ሞይጋ ሐምሌዳን ሜ ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታናቸውን ከቤት የሚሳሌ ልጀምር በቴሌቪዥን ሲያዩ ልጆቼ እኚህ ትምህርት ቤት የሚገነቡት ዕውቀት የሚያስፋፉት በዚህ መታሰብ ትልቅ ነገር ነው። ትምህርት ቤት የሚገነቡት አገርን በውቀት የሚያዳርሱት ልዩ አገራዊ ተልእኮን እየተወጡ የሚገኙ ታላቅ ሰው ናቸው። እዚህ በመካከላችን ተገኝተዋል። በአክብሮት ተቀበሉልን። ትልቅ ስጦታ እየሰጡ ነው። ይሄ ለህዝቡ መገለጫ ለፍቅራቸው ለታታሪነታቸው ስለሆነ
ልጆች እንደሚያነሱት ሁሉ እሳቸው ለሚሰሙት ተቋያ ትልቅ ነገር ነው አክብሮት ይገባቸዋል ግፍቲ ዱሬ ዝናሽ ታያቸው መንበር ኖታ ኢጃርሲ ሱዳን መንበር ኖታ ኤቢሲ ሱዳን ገዱ መከነዩ መንበር ኖታ ሜቃ ከኤቢሲ ሰን ዳጋ ቡራ አከ ኬሰን አገረጅራ ጉያ ዳጋ ቡራ ካሙሰን ጋፋ ከነ ኒቱ ሙረጀረኒ ከዋዳ ገለን ዋዳ ሳኔ ራዋቹራን በከሙ ሐምሌዳን ሐምሌ ሪሳይት ጥቃታ የብልጽግና አስተሳሰብ ኢትዮጵያን ከፍ ወደ ደረጃ እንዲያሸጋግር ቀን ከሌሊት የሚሰሩት የብልጽግና ፓርቲ ጽፈት ቤት ኃላፊው አቶ ቢናልፋ አንዷለም ወደ መድረክ እንዲመጡልን በአክብሮት እንጠይቃለን ኢትጋ ፈተማ ዋጅራ ፓርቲ ባዳሪና ኦቦ ቢናልፋ አንዷለም ሲጋ ጋራ ከነቲ ዱፋኒት ካንጅራኒ ኢሳንፊስ ከነ ማጅራ ሐምሌዳን ኢሳንስ ሐምሌዳን አገራችን የብልጽግና ጎዳና እንድትራመድ ታላቅነቷ ከፍ እንዲል ህዝቦቿ ሰላም እንዲሆኑ ተክተው የሚሰሩ መሪዎች ናቸው ክብር ስጦታ ይገባቸዋል አቶ ቢናልፍ ጅግ በጣም እናመሰግናለን ኤጋ ከነን ኮርሚ ከና ማፊጅራ ኮርመጀቹን ሞይጋ አብዲ ጉዳ ከን ቀቡ ሐምሌ ዳንሳሪስ ኑፍ ሲመዳ አባገዳዎች አቶ ሽመልስ አብዲሳን እዚሁ አቆይልን ብለዋል የክልሉ ሰላም ለማት ከፍ ወደ ደረጃ እንዲሸጋገር ቀን ከሌሊት እየሰሩ ነው አባገዳዎች የዞኑ አስተዳዳሪ አቶ ሽመልስ አብዲሳ የተዘጋጀው ስጦታ እንዲያበረክቱልን በአክብሮት እንጠይቃለን ጅግ በጣም እናመሰግናለን ፕሬዝዳንቲን ኬንያ ሴጋ ባዳሳ ራወጪ ሰኒ ወካን ባዳሳኒ ዴቡፍ ቆፋሚቲ ኢሳንፊስ ባዳስኒ ቆፔስኒ ጅራጀቻ ጅሩ ሐልከኒ ጉያ ሆጀቹዳን Nanno Oromia ke sate ga hojile gurguddan akkoje ta mukan gocha jiran President Kenya Shimallis Abdisa Kenan dufajira Hamledan Oromia andit lemellim laalem andit beqa salamo andiragaget limatwa un indihon hizbochwa aqafinetachon attanakrew indiqetlu qan kelelit yetewarrebu miseru meriwoch nacho zale ategabachin yemettut jig betam enamesegnalen nantana kibrew ከናንተ ጋር ሆነው ፕሮጀክቱን እውን አድርገው አስጀምረው ዳግም ለመረቃቱ በተመሳሳይ እንደምገናኝ እርግጠኞች ነን የክብር እንግዶቻችን ስላበረከታችሁልን ስጦታ ስላከበራችሁን ጅግ በጣም እናመሰግናለን በአክብሮት ተቀበሉልን አቦቲን ገዳ አቦቲና መንታ ከና ጅራቶን ናኖ ከና ከሱሞታ ከኛፍ ከነን ఏగా పక్కబూడాన కెన్నని ఇర్జిరు ఏగా ఇసానిస ఎడ్వత్తి నుఫ్సి మడ్డా సినింజెన్న కెన్నా కన కొఫామితి కన్ కొపేసిన జెచ్చాజిరు నమోత కన హుండాఫ్ గర కన తొక్కో తొక్కో వామ్నే తింబాను వాంతే బక్కు మజిరాన్ ఇతిస కెన్నా కెన్ని నుఫ్ కమన జెచ్చాజిరు కనాఫ్ మతు మకేసన ఇఫ్జిరాతోన్ని నాన్నో కన అపోతి గడా మాంగుడోన్ని బియ్యా అపోతి అమంతా దర్గగోన్ని ఓఫ్ మకేసన ఇఫిమోత కామే హమిలే ఓఫ్ ఇఫ్కెన్నా ఇహా కబాబి మిసతౌ లౌల్లుమ్ లమతుత్ ఇంగిడా నౌ ఎందెమ్తాకుత్ በብልጽግና ዘመን አንድ ነገር ሰርቶ መግባት የለም ከዚህ በኋላ መሪዎቻችን በተለያየ አካባቢ የልማት ፕሮጀክቶችን እሁን ያደርጋሉ ከናንተ ጋር ቢቆዩ ይወዳሉ ግን ብዙ ፕሮግራም ስላላቸው እነሱን በክብር መሸኝበት ሰዓት ላይ ደርሰናል የተዘጋጀ ስጦታው በየቦታቸው ለክብር እንግዶቻችን ይመጣሉ የክብር እንግዶቻችንን በአክብሮት እንሸኙልን ጠይቃለን እጅግ በጣም እናመሰግናለን መንገዱ ይገነባል ያ አካባቢ ለማል አገራችን ለምለም ነች ከሱሞታ ከኛጋ ይሮት ከገስኑ ረገኛ ጅራሜ አከሚን ከገስቱ ኤ በዳንዲ ከናትሪሞ ዳንዲ ኩንቱ ሙራሜሞ ኤ ፈኑ ወሪት ዴቪና ከናፈጋ ሐምሌ ዳኔ ጋይሳን ኑፍ ከገሳ ለምዲውሉ ሞቂ ዶላ ዲዛይን ግንባታ ፕሮጀክት እውን ሆኗል ክቡር የፌደራል ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በተገኙበት ክቡር አቶ ደመቀ መኮንን የፌደራል ምክትል ጠቅላይ ሚኒስትርና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ክቡር የኦሮሚያ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ ሽመልስ አብዲሳ የብልጽግና ፓርቲ ጽፈት ቤት ኃላፊ አቶ ቢናልፋ አንዷለም ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው የኢትዮጵያ መንገዶች ባለስልጣን ዋና ዳይሬክተር ኢንጂነር አብታሙ ተገኝ ይህ ፕሮጀክት እውን መሆኑን አብስረዋል የክብር እንግዶቻችን ረጅም እድሜ ሰላም ጤና ይስጥልን ከኛ ከንዳዋቻ ጅርተን ተምሳሰ ከለቲ መጋላ ደምቢዶሎ ራስን ብራጋ ጅሩዳ እጋ ጉያራ መጋላ ደምቢዶሎቲ ስርና ኢጃርሳ ዳንዲ ጀልቀብሲሱ ደምቢዶሎ ሙጊ ዶላቲ ጀቻራ ከንጉያራ ገገፈሜ ዳንዲ ኩነጋ
Durati sakuma kature kilometra shanta matuka sagali da kanini eratu akasumasimo birri bilena to kutuka jana wagasa difi batija keseti jarame akatumuramu da kanima mejechara danding kunega yorodera afgafia wasa kanture da wagota di demishan andarbani sadarka cirrachati ni tajajila kenna kanture balinisa metra ja qofa kanture fi sochi trafikati frako kanture awasni yero garagarati gafacha dandi ture da jechara ega wajini jar sadandi kana guya rajal kabejra jratoni nanno kana mira kamiti tadagame kanjedu yada jratu ta rao bachu barbari tanjira gudda garatu magaki sane ujenna ragasa do nonjira thore me harra dandi ni dambidollo muggi dollae galeti jira mal sitragame bari yega machu gudda na tiragama waye kara kara fi wore gamu gudda kafalle motumat niyanne inkabnu motumo ta darbani bara mallazena witi kane karan kabnu dukona kesa jirra dambidolloni ifaturte dambidollon barum saran gafaturte bekana nan gafaturte garumo bodet tafte rakho gurgudda kesa okke kesa awara kesa turte okeen kun baayee nu miidhe awaarri baayee nu miidhe mana jaaruullee dadhabne konkolaataa binnee hojii hojjisiisuu dadhabne bara dheeraa rakkannee turre kanaaf yerooma dhihoodha sigaamma kan naqamtee dambidolloo yookiin gimbii dambidolloon gale anfilloon immoo erguma bara dargii bara 1975 xaxariidhaan karaan hojjetame suphaan rogaallee tun godhaminii fi rakkoo guddaa keessa turre namni konkolaataan karaatti wal harkaa fuudhee daddabarsaa ture uummanni kenna kana rakkachaa ture rakkoo kana irratti anas obbolootan koo amma jiran kana bakka buusee uummatii maaloo dhaqanu gaafadhaa gaaffii hin dandeessu dubbachuu hin dandeenya mirga keenya gaafachuu hin dandeenya jennaan yeroo 7-8 deebinee amma deebii isa xumuraa kennamuu karaa kanaan waan ani ija kootiin argeef baay'een gammada gooftaa na galatoomu. Leencituu foon ashaboodhaan nyaate silaa attama nyaatu jedhe oromoon immoo otuu tokko ta'ee yaade silaa attama yaadu eessaa ga'u jedhe mucaan sun jedhe dhaamsa guddaadha shemo kanan keessaa qabadha kanaaf maaliifi nuti hin argine misoomuun ispaaltii waan jedhamu ispaaltii gaafa. Laqamtee hin geenyu ispaaltii beeltii qabattoo hin geenye tokko argaa turre na kanaa fi amma ispaaltiinis dhufaa jira waaqayyo nu haa gargaaru. Wanti natti dhaga'amu waan guddaadha bara 2007 jammarree waa'ee daandii kanaatiif gizee 6-7 deemneerra giruu haaromsaa asitti kunoo yeroo dhiyoodha asitti waan gaarii akka karaan kun hojjetamu nuyi karaa ispaaltii miti kan nuyi gaafachaa turre karaa jaljeessaaf qalameen irra jeemtu waan ta'eef. Kan nuyi gaafannaa ture gaafachaa ture karaa nama korokonchiidha giruu akka carraa ta'e immoo waaqayyoo har'aan nu ga'ee waan kana nu agarsiise dadhabbiin keenya lafatti namne giruu yeroo adda addaa deddeebinee duraan haaromsaan duraan baay'ee goomsamaa ture yeroo nuyi uummata keessaa wakkalamnee dhannee gaafannee jennu beenaa isin duukaa jirraa nuun jedhu gaafa nuyi dhufnee gallu uummati meere karaa nuun jedha sababii kanaatiif yeroo baay'ee rakkachaa turre yeroo baay'ee dararamaa turre harmootiin karaa irratti daawu makiinaan karaa irraa ittiin deemu keessa ba'ee marcha diisiidhaan. Harmootiin keenya marsadiisiidhaan karaan dhabamee makiinaan isheen kan biraan fuutee hin deemtu waan ta'eef marsadiisiidhaan yeroo harmootiin itti fe'amanii dambidolloo dhufantu jiru kanaaf amma immoo carraa guddaa argannee carraa kanatti argannee itti fayyadamaa jirra waan ta'eef har'a gammachuu guddaa natti dhaga'ama gammachuu alamaawwii idimee guutuu waan itti gammannuudha malee kun waan gammachuu guyyaa tokko duwwaa miti maaliif carraa keenya yeroo baay'eetti kan daraaraa ture jechuudha hojiin kun akka inni milkaa'uuf hundumti keenyayyuu kanaaf waardiyaa dhaabbachuu qabna. Eenyiyyuu taanaan waan kanaaf kanaan dura waggaa meeqa jammaree waan irraa turee fi halkanis guyyaas dhaabbatee hojii kana jara kanaa hojiin dhaabbatee gara caalu kan nuyi eegnu uummata keenya irraa inna malee waan kan biraan poolisiin wayii nageenyi kan biraan waayee gumiti uummati keenya bahee karaa kana eeggatee nageenya isaa eeggatee akka inni hojii kana xumuratee gammachuu kana fiixaan baafatee waggaa 2-3 har'aa immoo eebba isaa irratti argamne waliin gammannee fiixaan baanu lamalee akka karaan keenya karaa itti barbaannu eenyumtiyyuu kanaa nu fuuldura dhaabbata taanaan immoo diina keenya malee kan keenya miti jechuudha eenyuu kana fuuldura nu dhaabbachuun qabu segeruun qaban. Dhalootuma addaa waan dhalanne natti fakkaata dhaloota boriitiifis abdii guddaa kan ta'ee jirudha ittaansuudhaanis wantooti gurguddaan nu barbaachisu hin jira
gaaffii keenya namoota keenyaa duras taa'ee jira. Har'as kan hin dagatamne daandiin keessoo buufata fayyaa dhaqu hanqina nu jalaa qabdi. Sunis akka nu yaadatamtu jedha. Kanaaf egaa nagaadhaaf immoo nuyi hundumti keenya irratti hirmaanna jennee waadaa nuyi gallee qabnudha. Aarsaa of goonee waardiyyaa dhaabbannee harmootiin qarreen dargaggoon baanee hin eegganna. Nageenya misooma keenya kanaaf kan gufuu ta'u immoo diina keenya jennee irratti xiyyeeffannee jirraan jedha. Haalli daandii kanaa waggoota dheeraadhaa fi keessumaa godina Qellem Wallaggaa keessaa Naanfilloon rakkoo hamaa keessa turre. Rakkoo baay'ee hamaa akkuma jiraattonni aanaa keenyaa sila kaasaa turanii keessumaa bara 2012 kana keessa yerootti haadholiin ulfaa keenya ambulaansiin fe'amuun hafee kan rakkoo karaarraan kan ka'e marchidisiidhaan illee gara hospitaala Dambidoollootti yerootti fidaa turre rakkoo hamaa bal'aa keessa turre. Kanaaf rakkoon karaa daandii keenya keessumaa Naanfilloo geessu rakkoo hamaadha. Har'a immoo carraa ta'ee gammachuu guyyaarraa nu qaqqabeef gammachuu guddaatu natti dhagahama. Uummata bakka aanaa keenyaas gammachuu guddaadhaan daandii kana jalqabbii isaa simachuu kan dhufe hojii guguddaa hojjetameef keessumaa mootummaa naannoo Oromiyaa akkasuma muummicha ministeeraa keenyaa baay'ee galateeffanna. Gaaffii waggoota yoo xinnaate waggaa 27 olii guyyaarraa nu deebi'eef gammachuu guddaatu natti dhagahama. Hojiin kun akka milkaa'amuu fi aanaan keenya aanaa qabeenya uumamaa garaagaraatiin badhaateetti buna uumamaallee qabna akkasuma kennaa ta'ee kan sila kennamaa ture damma beekamaan Naanfilloo godina kana keessa Naanfilloo keessatti kan argamu damma eebichaa waa baay'ee qabna kuduraaf muduraa waan garaagaraa qabna kana beeksifachuuf illee nuyi qophii guddaadha kan qabnu piroojektii kana itti fufsiisuudhaaf qeerroon keenya qarreen keenya hawaasni abbootiin harmootiin harka wal qabatee nageenya kana eeguudhaaf meeshaa qabu qabatee karaan kun sababa rakkoo nageenyaatiif akka addaan hin cinne waadaa seenuudhaan kutannoo guddaadhaan itti galeeti kan jiru. Nus immoo waardiyyaa nageenyaa taane hawaasni keenya daa'ima waggaa 7 kaane hanga jaarsolii biyyaatti nageenya keenya baanee hin eegganna misooma keenya itti fufsiisna kan jedhuun dhaamsa qaba. Magaalaa keenya keessatti daandiin asfaaltii hojjetamuudhaa fi dhagaa bu'uuraa kaa'ame kanarratti gammachuu guddaadha akka nama tokkotti kan natti dhagahamu. Sababiin isaa magaalaan Dambidoolloo aanaa Sayyoo keessa dabartee magaalaa Muggis Gaambeellaas kan wal quunnamsiistudha waan ta'eef sana keessatti immoo qonnaan bulaan keenya oomishaaf oomishtummaa isaa akkaataa barbaachisummaa isaatiitti aanolee kanatti dabarfate gurgurachuudhaa fi rakkoon daandii waan jiruuf rakkoo daandii kana furuudhaaf immoo pirezidaantiin keenyas akkasumas muummichi ministeeraa keenya guyyaarraa iddoo kanatti argamanii rakkoo kana nuuf furuuf dhagaa bu'uuraa kana kaa'u isaaniitiif gammachuu guddaatu natti dhagahama. Hawaasa keenya yeroo dheeraa waggaa baay'ee jechuudha. Gaaffii hawaasa keenya waggaa baay'eeti. Hawaasa keenya baay'ee miidhameera. Har'a hawaasa keenyattis anattis akka bulchaa Naanfillootti baay'ee natti tolee jira. Hawaasa keenya gammadee jira. Kanaa booda daandii keenya eeggannaan tikfannaa nuuf ta'eera. Baay'ee galatooma. Baay'ee gammannee jirra. Piroojektiin kun baay'ee piroojektii guddaadha hawaasa keenyaaf jechuudha. Keessumaa aanaa keenyaaf aanaan keenya naannoo daangessaa biyya daangessaa waan ta'eef piroojektiin nu kenname kun carraa hojii dhabaa dargaggoota keenyaaf jechuudha. Umma keessumaa uummata Naanfilloof carraa guddaadha. Bu'aa gaarii argamsiisan carraa hojii dhabaaf carraa hojii kennuu danda'a waan ta'eef baay'ee carraa gaariidha. Keessumaa aanaa keenyaaf daandiin kun baay'ee gaariidha. Mootummaan sirriidhumatti yeroo gaariitti yeroo jedhame keessatti nu yaadate waan ta'eef baay'ee gaariidha. Carraa guddaa hawaasa keenyaaf hin kennannee abdii qabna. Gaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa tamsaasa kallattiitiin magaalaa Dambidoolloo irraa sagantaa jalqabbii daandii Dambidoolloo Muggii Dollaati guyyaa irraa kan isin bira gahaa jiru jechaadha. Egaa ijaarsi daandii kanaa akkuma duratti ka'aa ture kiiloomeetira 50.9 akka dheeratudha kan himame. Birri biiliyoona 1.6 kan mootummaa federaalaa yookiin kan mootummaa Itoophiyaatiin baajata mootummaa Itoophiyaatiin ijaarama jechaadha. Daandiin kun magaalota keessatti magaalota jechuun kan akka magaalaa Ashii, magaalaa Muggii kana keessatti bal'ina meetira 20 akka qabudha kan odeeffanne. Gandoota baadiyyaa keessatti immoo bal'ina meetira 15.6 qaba jedhamee jira. Turtii waggaa sadii fi baatii 6 keessatti xumuramee tajaajilaa fi oola jedhameeti kan karoorfame jechaadha. Hojiin ijaarsa isaas guyyaarraa kana dhaabbata chaayinaa reelwee 7 Group jedhamuun guyyaarraa kana eegalee jira jechaadha. Hojiin ijaarsa kana